Lakki gorfamee anama gorfamee. Lakki gorfamee anama gorfamee. Abaabu har'aa borbiyyoo dhumaa. Abaabu har'aa borbiyyoo dhumaa. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoo. Amiin. Jaalatamuu fi kabajamoo maatii Waaqayyoo addunyaa garagaraa keessa jiraattanii, biyya keessas biyya alaas jiraattanii sagalee kana dhaggeeffachaa hordofaa kan jirtan kiristaanonni hundumtuu maqaa Waaqayyo Gooftaatiin nagaan isin gaafadhaa. Akkam turtanii? Waaqayyo Gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyesuus Kiristoos maqaan isaa bara hanga baraatti kan galateeffame kan ulfaate nuuf haa ta'u. Haati isaa haati keenya qulqulleettii dubaroo Maaramiin maqaan ishee galataa fi ulfinaa argatu. Qulqulloonni Waaqayyo Gooftaan isaan qulqulleesse hunduu akkuma kennaa qulqullummaa isaaniitti maqaan isaanii kan kabajame kan ulfaate nuuf haa ta'u. Duraan dursee hundumti keessanuu baga ayyaana guyyaa 50ffaa yookaan ayyaana Hafuura Qulqulluutiin isin ga'ee Waaqayyo Gooftaan guyyaa kanaan kan nu ga'e galataa argatu. Egaa akka barsiisa mana kiristaanaa keenyaatti guyyaan har'aa guyyaa Hafuura Qulqulluu yookaan ammoo ayyaana guyyaa 50ffaa jedhameetu beekamaa. Guyyaa kanatti ammoo manni kiristaanaa keenyaa, manni kiristaanaa Ortodoksii barumsa guddaa waa'ee Hafuura Qulqulluu irratti barsiisti. Waaqayyo Gooftaan yoo nu gargaaree kitaaba qulqulluu keessaa mata duree fudhanneetu waa'ee ayyaana guyyaa har'aa barannaa. Waaqayyo Gooftaan akka nu barsiisu eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Hojii duukaa bu'ootaa boqonnaa 2 lakkoofsa 4 irratti jecha argamu mata duree godhannee wajjin baran. Jechi kun akkas jedha: hundumtuu Hafuura Qulqulluudhaan ni guutaman jedha. Hojii duukaa bu'ootaa boqonnaa 2 lakkoofsa 4 irratti hundumtuu Hafuura Qulqulluudhaan ni guutaman jedha. Egaa guyyaan har'aa maqaa garaagaraa qaba. Ayyaana guyyaa 50ffaa jedhama yookaan guyyaa 50ffaa jedhama. Ayyaana Phiraaqilixoosis jedhama. Phiraaqilixoos jechuun Hafuura Qulqulluu jechuudha. Karaa biraatiin ayyaana Hafuura Qulqulluu jedhama. Guyyaa itti Hafuurri Qulqulluun duuka bu'ootaaf kiristaanotaaf bu'e waan ta'eef. Beektonni mana kiristaanaa kaan immoo guyyaa kanaan guyyaa dhaloota mana kiristaanaa jedhaniis ni waamu. Sababni isaas guyyaa kanatti inni duuka bu'ootaaf bu'e. Hafuurri Qulqulluun mana kiristaanaadhaaf hundee, mana kiristaanaadhaaf bu'uura kan ta'u, duuka bu'ootaaf kennaa baay'ee kenne, icitii baay'ee ibsee mana kiristaanaa har'a nuti keessa jiraannu kana Hafuurri Qulqulluun waan nu hundeesseef, waan qulqulleessee nu kenneef abboonni mana kiristaanaa maal jedhu? Manni kiristaanaa guyyaa Phiraaqilixoosii dhalattee jedhanii waan amananiif, waan barsiisaniif guyyaa dhaloota mana kiristaanaas jedhamee ni beekamaa jechuudha. Egaa guyyaa kanatti barumsi mana kiristaanaa guddaan waa'ee kennamuu Hafuura Qulqulluuti yookaan ammoo waa'ee bu'uu Hafuura Qulqulluuti. Hafuurri Qulqulluun Iyesuus Kiristoos Gooftaan keenya fayyisaan addunyaa du'ee awwaalamee du'a mo'atee ega ka'ee gaafa guyyaa 50ffaa duuka bu'ootaaf kennamuusaa Hafuurri Qulqulluun bu'ee duuka bu'ootarra buluusaa duuka bu'oonnis kennaa Hafuura Qulqulluu kanaan jabaatanii cimanii
mana kiristaanaa tajaajiluu isaanii, mana kiristaanaa babal'isuu isaanii, kiristaanummaa babal'isuu isaanii, wangeela addunyaa irratti waliin ga'uu isaanii guyyaa har'aa manni kiristaanaa keenya bal'inaan lallabaa ayyaana guddaa kanas bifa ho'aa ta'een, bifa hafuurawaa ta'een galataan ni kabajjii ni yaadatti jechuudha. Hojii duukaa bu'ootaa boqonnaa 2 lakkoofsa 1 irraati jalqabnee gaafa dubbisnu qulqulluun Luqaas akkas jedheetu barreesse argina. Ayyaanni guyyaa 50ffaa jedhamu yeroo gahetti hundumti isaanii laphee tokkoon ta'anii wajjin bakka jiranitti akkuma tasaa bubbee cimaan humna qabeessi sagaleen samiidhaa ni argame. Mana isaan keessa turan sanas ni guute. Akkuma arraba abiddaattis kukkutamee yookaan qoqqoodamee hunduma isaanirra ni bule. Hundumti isaanis hafuura qulqulluudhaan ni guutaman jedha. Maqaa jecha kanaatiif maqaan Waaqayyoo kan galateeffame haa ta'u. Egaa haala ittiin hafuurri qulqulluun guyyaa kanatti gadi bu'e, haala ittiin hafuurri qulqulluun guyyaa kanatti duuka bu'ootaaf laatame qulqulluun Luqaas bifa kanaan ibse. Guyyaa ayyaana 50ffaa kan jedhamu sun yeroo gahetti jechuun maal jechuudha? Du'aa ka'umsa gooftaa booddee gaafa guyyaa 50ffaa jechuudha. Du'aa ka'umsa gooftaa irraa tokko jennee jalqabnee gaafa guyyaa 50ffaatti duuka bu'oonni tokkummaadhaan laphee tokkoon ta'anii yaada tokkoon ta'anii jaalalaan waliigalteedhaan obbolummaa hafuuraatiin ta'anii bakka isaan wajjin jiranitti akkuma tasaa osoo isaan hin beekin, osoo isaan nuuf ta'a jedhanii hin yaadiin akka bubbee cimaa kan fakkaatu qilleensi humna qabuu fi sagaleen humna qabu tokko samiidhaa hin dhufe yookaan immoo hin dhagaame jedha kitaabni qulqulluun. Achi booddee qilleensi humna qabeessa fakkaatu inni abiddatti fakkeeffame kuni mana isaan keessa jiran sana ni guute. Manni sun hafuura qulqulluudhaan guutame. Manni suni bubbee yookaan immoo abidda cimaa kanaan ni guutame. Manni sun gaafa guutamu duuka bu'oonnis tokkoon tokkoon isaanii hafuura qulqulluu kanaan guutaman. Akkamitti? Inni bubbee cimaa fakkaatu kan samiidhaa dhufe kuni akka labooba abiddaatti yookaan immoo akka arraba abiddaatti gargar qoqqoodameetu tokkoon tokkoon isaaniirra buufatee jedha kitaabni qulqulluun. Duuka bu'oota hundumarra buufate. Warra achi keessa jiran keessaa kennaa kanarraa kan dhabe hin jiru. Hundiyyuu argataniiru. Maaliif jennaan yaada tokkoon turan waan ta'eef, laphee tokkoon turan waan ta'eef, amantaa tokkoon turan waan ta'eef, jaalalaan turan waan ta'eef, waliigalteedhaan obbolummaadhaan waan wajjin turaniif hundi isaaniiyyuu hafuura qulqulluu kanaan guutaman. Ittaansee kitaabni qulqulluun maal jedha? Duuka bu'oonnis hafuura qulqulluu kanaan eega guutamanii booddee afaan garagaraa qooqa adda addaa haasa'uu jalqaban. Kan isaan duraan hin beekne, kan duraan dubbachaan turre afaan garagaraa haasa'uu jalqaban. Guyyaa isaan afaan kana haasa'anitti ammoo dinqiin kitaaba qulqulluu kun maalinni? Samii kanaa gadi kan jiran jedha kitaabni qulqulluuni. Samii kanaa gadi kan jiran kadhannaadhaan kan ciman, amantaatti kan ciman, sirna ooriitii baratanii hordofaa kan turan, Yihudoonni biyya garagaraa irra turan Yerusaalem keessa bakka tokko turan. Carraa kan argataniitu duuka bu'oonni gaafa hafuurri qulqulluun isaaniif bu'u afaan garagaraa afaan 71 dabalata argatanii afaan isaaniitii wajjin afaan 72 taasisuudhaan waltajjii tokko irratti dirree tokko irratti afaan adda addaatiin lallabuu gaafa isaan jalqaban
Yihudoonni bakka adda addaatii dhufan, addunyaa garaagaraa keessaa kan dhufan, afaan isaanii adda adda kan ta'e, barteen isaanii adda adda kan ta'e, aadaan isaanii adda adda kan ta'e, ilaalchi isaanii adda adda kan ta'e, garuu waltajjii tokkorra kan dhaabbatan, Yerusaalem keessa kan jiran Yihudoonni afaan ofii isaanii dhaga'uu jalqaban. Eenyurraa? Duuka bu'ootarraa. Gaaf kanas baay'ee dinqaman. Ajaa'ibatti ta'e. Ajaa'ibsiifachuurraa kan ka'e jira kitaabni qulqulluun, waan jedhan wallaalan. Ni dinqaman. Dubbiin kun dubbii dinqiidha. Al tokkotti duuka bu'oonni afaan baay'ee haasa'uu isaaniitu dinqii ta'e. Achi booddee gaafii of gaafatan, gaafii wal gaafatan, maal jedhan? Namoonni kun namoota biyya Galiilaa miti? Namoonni kun duuka bu'oota Iyyasuus Kiristoos isa fannifamee miti? Afaan keenya eessaa fuudhanii? Akkamitti afaan keenya ormarraa dhageenya? Akkamitti qooqa keenya nutti dubbatu? Raajiin kun maalinni? Dinqiin kun maalinni jedhaniitu ajaa'ibsiifatan. Baay'ee isaan dinqii jedha kitaabni qulqulluun. Waan jedhanis ni wallaalan. Yeroo kanatti duuka bu'oonni gooftaa, keessumaa qulqulluun Phexros waltajjii Yerusaalem, waltajjii guddaa sanarratti ganama bariidhaan fuulletti ba'eetu bakka Yihudoonni baay'een jiranitti, bakka namoonni gosti garaagaraa argamanitti sagalee isaa ol kaasee, lakkii amma ganama keessaa sa'aatii 3 akka isin jettan dhugnee machoofne miti. Maaliif jennaan namoonni tokko tokko yaa ajaa'ibsiifatan malee, namoonni kaan garuu dhiisanii warri kun ganam amma guushi dhuganiitu yookaan immoo dhugaatii nama macheessu dhuganiitu machaanii akka saasa'u. Afaanii kan qabne afaan ormaa, afaan isaanii kan hin taane, waan akka isaan beekne haasa'aa jiru dhiisanii namoonni kun fayyaa miti jedhanii waan itti qoosaniif qulqulluun Phexros lakkiin dogoggorinaa. Dhugnee machoofne akka hin jenne amma barganamaa, amma sa'a 3dha. Sa'a kanatti dhugnee machoofne miti. Kennaa arganne, hafuura qulqulluu arganne, kennaatu nuuf laatame, humna hafuuraa arganne gaafa jedhu namni hunduu afaan garaagaraa hunduu afaan isaa dhaga'uu waan jalqabeef namni hunduu duuka bu'ootaaf gurra isaa laatee dhaggeeffachuu jalqabe. Namni hunduu afaan isaa waan dhaga'eef Phexros irraa duuka bu'oota irraa afaan adda addaa dhaga'uu waan jalqabaniif namni hunduu dhaggeeffachuutti ka'e. Carraa kanaan qulqulluun Phexros waa'ee Yesuus Kiristoos bal'isee itti hime. Yesuus Kiristoos gooftaan keenya, fayyisaan keenya, barsiisaan keenya, waaqa kan ta'e, ilma waaqa abbaa hangafaaf quxisuu kan hin qabne, abbaa wajjin walqixxee kan ta'e, ilmi qulqulleettii dubaroo maaramii, inni isin fannistan du'aa ka'eeraa, inni isin ajjeestan du'a moo'eeraa, inni isin akka awwaalamu gootan fannoo irratti fannistanii, isin dhiiksitanii, reebdanii, adabdanii kan du'atti murteessitan inni bara baraaf kunoo du'a balleessee ka'eeraa jedhee waa'ee Yesuus Kiristoos kana bal'isee gaafa itti himu namoonni addunyaa adda addaa dhufan maal jedhanii? Egaa maal haa goonu jedhaniin. Maal haa goonu? Maaliif jennaan nuu galeeraa, dhageenyirraa, inni fannifame Waaqayyoodha. Inni nuti du'a itti murteessine, kan fannisne, kan reebne, kan mismaaran, harka isaa, miila isaa waqarre, inni waaqa ta'uusaa afaan keenyan dhageenyerraa, afaan keenya nutti himtaniirtu. Egaa amma maal haa goonu jedhaniitu gaafii gaafatan. Qulqulluun Phexros akkas jedheen, gaabbii galaay, cubbuu keessan amanaa, balleessa keessan beekaa,
waaqayyootti amanaatii gaabbii galaa. Waaqayyoon isiniif dhiisaa. Waaqayyoon isinitti araaramaa. Waaqayyoon waaqa araaraati. Inni fannifame, inni ajjeeffame, inni du'a mo'ee ka'e Yesuus Kiristoos waaqni keenya gooftaan keenya waaqa araaraa waan ta'eef siniif araaramaa. Waaqa dhiifama waan ta'eef siniif dhiisa waan ta'eedhaaf gaabbii galaayi. Guyyaa kanatti manni kiristaanaa dhalatteetti kan jennu maaliifi? Qulqulluun Phexros yaa'ii guddaa kanarratti, yaa'ii lallabaa guddaa fi hangafa ta'e kanarratti al tokkotti namoota 3,000 akka isaan cuuphaman gochuu danda'e. Hafuurri qulqulluun gaafa isaaniif bu'u, kennaa hafuura qulqulluu gaafa argatan, afaan garagaraa dubbatan duuka bu'oonni. Afaan garagaraa immoo dubbachuu isaaniirraa kan ka'e namoota baay'ee, namoota afaan adda addaa dubbatan, namoota aadaa garagaraa qaban, namoota bartee jireenyaa adda addaa qaban, namoota kallattii addunyaa adda addaa irraa dhufan bakka tokkotti lallabuu isaaniirraa kan ka'e kennaa hafuura qulqulluutiin, humna hafuura qulqulluutiin namoonni 3,000 al tokkotti amananii cuuphamuu isaanii kitaabni qulqulluun bal'inaan lafa nuu kaa'eera. Kanaaf manni kiristaanaa guyyaa kanatti duuka bu'oota baay'ee, amantoota baay'ee waan argatteef, waan dabalatteef guyyaa dhaloota mana kiristaanaa jedhamee kan waamamu kanarraa ka'eeti jechuudha. Egaa seenaan kun kan nutti agarsiisu tokkoffaa hafuurri qulqulluun duuka bu'ootaaf kennamuu isaati. Hafuurri qulqulluun duuka bu'ootaaf kenname, duuka bu'ootaaf laatame, duuka bu'ootarra bule. Gaafa duuka bu'ootarraa hafuurri qulqulluun bulu, duuka bu'oonni raajii raawwatan, raajii hedduu hojjetan. Hafuurri qulqulluun garuu eenyunni? Qabxiilee amma laallu keessaa inni guddaa fi hangafni, iccitii guddaan guyyaa har'aa kan manni kiristaanaa keenya lallabdu waa'ee hafuura qulqulluuti. Hafuurri qulqulluun eenyu? Hafuurri qulqulluun kun maali? Hafuurri qulqulluun kenname gaafa jennu maal jechuu keenyadha? Eenyurraa kennama? Eenyutu immoo kenna hafuura qulqulluu kan jedhu gabaabsinee laaluudhaaf yaallaa. Waaqayyoon akka nu wajjin ta'u eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Egaa hafuurri qulqulluun akka kitaabni qulqulluun karaa adda addaatiin ragaa ba'u hafuurri qulqulluun Waaqayyoodha. Hafuurri qulqulluun sadan waaqa tokkoo keessaa isa tokkodha. Hafuurri qulqulluun abbaa fi ilma wajjin walqixxee kan ta'e, akka abbaa fi akka ilmaa waaqa kan ta'e, akka abbaa fi akka ilmaa akkeenya fi amala waaqummaa kan qabudha. Hafuurri qulqulluun Waaqayyoodha. Hafuurri qulqulluun akkuma abbaa, akkuma ilmaa qaama of danda'e kan qabu Waaqayyoodha. Qaama qaba gaafa jennu qaama foonii miti, qaama waaqummaati. Abbaan, ilmi, hafuurri qulqulluun iccitii Sillaasee keessatti gaafa laallu abbaanis, ilmis, hafuurri qulqulluunis qaama of danda'e qabu. Kanaaf Waaqayyoon qaaman sadi kan jennu kanaaf. Qaama gaafa jennu qaama waaqummaati, qaama akkeenya waaqummaati, qaama amala waaqummaati malee fooniif lafee jechuu miti. Fooniif lafeen amala Waaqayyoo keessa hin jiru. Waaqayyo abbaan, Waaqayyo ilmi, hafuurri qulqulluun jiru gaafa jiraatan immoo qaama of danda'e qabu jiraachuu isaanii kanaan mirkaneessina. Kanaaf hafuurri qulqulluun akkuma abbaa, akkuma ilmaa qaama of danda'e kan qabu qaama Sillaaseeti. Waaqayyoodhaa jechuudha. Waaqayyoodha. Waaqayyo ta'uu isaa immoo kan nutti himu kitaaba qulqulluu keessaa hafuurri qulqulluun Waaqayyo ta'uu isaa kan nutti himu ragaalee hedduu jiru. Ragaalee baay'ee jiru. Isaan keessaa muraasa kaasnee ilaalla. Hafuurri qulqulluun uumaadha. Hafuurri qulqulluun uumaadha.
addunyaa kana kan uume Waaqayyo akka ta'e ni amanna. Waaqayyo jennee kan waamnu immoo uumuudhaan tokko, heeyyamaan tokko, jaalalaan tokko, aangoodhaan, taayitaadhaan tokko, bulchiinsaan tokko, fedhaan tokko yoo ta'an illee qaamaan sadiidha. Kanaaf Waaqayyoon samii fi lafa kana uumamoota hundumaa kan mul'atus kan hin mul'annes ni uume gaafa jennu abbaa duwwaa miti yookaan immoo ilma duwwaa miti yookaan immoo hafuura qulqulluu duwwaa miti. Tokkummaadhaan Waaqayyoon tokko waan ta'eef addunyaa kana uuman jechuudha. Waaqayyoon addunyaa kana uume. Achi keessatti hafuurri qulqulluun abbaa fi ilma wajjin uumama uumuusaa kan nutti himu dubbii tokko laalla. Faarfannaa Daawit faaruu 33 lakkoofsa 6 gaafa laallu samiiwwan sagalee Waaqayyootiin ni jabaatan, raayyaawwan isaaniis hafuura afaan isaatiin jedha. Samiiwwan jecha Waaqayyootiin ni jabaatan, raayyaawwan isaaniis ammoo hafuura afaan Waaqayyootiin jedha. Hafuura afaan Waaqayyoo kan jedhamu hafuura qulqulluudha. Maaliif jennaan hafuurri qulqulluun Waaqayyo Waaqa abbaarraa bahe waan ta'eef, Waaqa abbaarraa baha waan ta'eef. Afaan Gi'iziitiin kunat jedhamee kan waamamu yookaan immoo ta'iinsa kan jedhamu ta'uu, kunatiin yookaan immoo ta'iinsi hafuura qulqulluu bahuudha. Abbaan ni dhalaa ni baasa. Ilmi ni dhalata. Hafuurri qulqulluun immoo ni baha. Eenyurraa baha? Abbaarraa baha. Kanaaf raayyaawwan isaanii kan jedhu egaa waa'ee samii haasa'aa jirra waan ta'eef raayyaawwan samii kan jedhaman baay'eedha. Ergamoonni raayyaawwan samiiti. Karaa biraatiin bantii irratti kan mul'atan urjiileen, addees, biiftuun raayyaawwan samiiti. Dubbii ammaa kana keessatti sadan isaanii arganna. Waaqayyo karaa sadiin arganna. Tokko Waaqayyo jedheetu Waaqa abbaa ibsa. Jecha jechuudhaan ammoo ilma ibsa. Hafuurri ammoo hafuura qulqulluu ibsa. Kanaaf Sillaaseen Waaqayyoon sadummaadhaan addunyaa kana uumuusaa keessatti hafuurri qulqulluun uumaa ta'uusaa nutti himaa jechuudha. Namoonni tokko tokko yookaan ammoo amantaaleen tokko tokko dhaabbileen amantaa garaagaraa hafuurri qulqulluun hamma abbaan ga'u yookaan immoo hamma ilmaan ga'u jedhanii barsiisu. Hafuurri qulqulluun uumuu keessatti hojiin isaa mul'atu, gaheen isaa mul'atu jedhanii barsiisu. Kitaabni qulqulluun garuu hafuurri qulqulluun uumaa ta'uusaa, hafuurri qulqulluun abbaa fi ilma wajjin uumaa ta'uusaa, addunyaa kana uumuusaa akkanatti irra gaabaa. Kanaaf hafuurri qulqulluun uumaadha waan ta'eef Waaqayyoodha. Abbaa fi ilma wajjin jechuudha. Waaqayyoodha. Karaa biraatiin hafuurri qulqulluun bakka hunduma waan jiruuf, bakka hunduma waan qaqqabuuf, bakka hunduma waan arguuf Waaqayyoodha. Kun amala waaqummaati waan ta'eef. Amaloota Waaqayyoo keessaa inni guddaan Waaqayyoon bakka hundumaa jiraachuu isaati. Waaqayyoon bakka hundumaa jiraata. Addunyaa kana irratti, lafa irrattis, samii irrattis, galaana keessas ol bantii irras Waaqayyo gooftaan jira. Bakka Waaqayyoon hin jirre hin jiru. Hafuurri qulqulluunis bakka hundumaa jiraata. Kanaaf faarfannaa Daawit faaruu 139 lakkoofsa 7 gaafa laallu qulqulluun Daawit akkas jedha. Yaa gooftaa, hafuura kee jalaa garamittiin dhokachuu danda'a? Garamittiin miliquu danda'a? Lafarras ati hin jirtaa? Samiirras baallee fudhadhee gara bantiitti yoon ol bahe achis ni jirtaa? Galaana keessas yoon bu'e ni jirtaa? Hafuura kee jalaa garamittiin bahuu danda'a jedha. Hafuurri Waaqayyoo bakka hundumaa jira jechuudha. Kana hafuurri Waaqayyoo Waaqayyoodha. Hafuurri Waaqayyoo Waaqayyoodha. Bakka hundumaa
waan jiraatuuf jechuudha. Karaa biraatiin hafuurri waaqayyoo, hafuurri qulqulluun waa hundumaa waan beekuuf waaqayyoodha. Waa hundumaa waan beekuuf. Waaqayyoodhaan ala waaqayyoo irraa kan hafe waa hundumaa kan beeku hin jiru. Wanti waaqayyoon beeku waan namoonni fi ergamoonni hin beekne hedduu jira waan ta'eef waaqayyoon waa hundumaa beeka. Kun amala waaqummaa isaati. Hafuurri qulqulluun immoo waa hundumaa waan beekuuf waaqayyoodha. Qulqulluun Phaawulos ergaasaa tokkoffaa Qorontos boqonnaa 2 lakkoofsa 10 irratti akkas jedhee nuuf barreesseera. Tokkoffaa Qorontos boqonnaa 2 lakkoofsa 10 irratti. Hafuurri dubbii waaqayyoo isa gad fagoon osoo hin hafin hundumaa kan qoratudha. Nuufis karaa hafuura qulqulluu nuuf ibsamee jedha. Ilaalaa. Hafuurri dubbii waaqayyoo isa gad fagoo ta'e illee osoo hin hafin hunduma kan qoratudha. Hunduma qorata, hunduma beekaa. Namni beekuu kan hin dandeenye, uumamoonni beekuudhaaf kan isaaniif hin eeyyamamne, lapheen namaa, qalbiin namaa, sammuun namaa qoratee bira ga'uu kan hin dandeenye, hafuurri qulqulluun garuu waa hundumaa qorata. Dubbii waaqayyoo isa gadi fagoo. Dubbii waaqayyoo isa gadi fagoo qorachuu kan danda'u hafuurri qulqulluudha. Nuuf ammoo hafuura qulqulluudhaan nuuf ibsame. Nuti qorachuu hin dandeenyu. Nuti hunda beekuu hin dandeenyu. Hafuurri qulqulluun garuu nuuf ibseedha qulqulluun Phaawulos. Kanaaf waa'ee waaqayyoo kan beeku waaqayyoo duwwaadha. Namni hunduu laphee isaa keessaa waan qabu, garaa isaatti waan qabate, namni kan biraa beekuu hin danda'u. Namichi garuu of beeka. Lapheen isaa isa beekti. Qalbiin isaa isa beekti. Hafuurri isaa isa beeka. Akkuma kana waaqayyoon waan beeku kan beeku hafuura waaqayyoo duwwaadha. Hafuurri kun immoo hafuura qulqulluudha. Kanaaf hafuurri qulqulluun, hafuurri waaqayyoo waaqayyoodha. Hunduma beeka. Bakka hundumaa jiraata. Uumaadha. Hafuurri qulqulluun abbaa fakkaatee hamma abbaa ga'ee abbaarraa bahee jedhu abbootiin. Abbaa fakkaatee hamma abbaa ga'ee abbaarraatii bahe. Abbaarraatii argame. Iccitii Sillaasee keessatti dubbii Sillaasee hubachuudhaaf yookaan immoo sadummaaf tokkummaa hubachuudhaaf abbootiin fakkeenya tokko fayyadamu. Fakkeenyi kun fakkeenya lubbuu namaati. Namni tokko ofiisaadhaan of danda'ee jireenya qabaa. Ofiisaadhaan of danda'ee yaadaa, of danda'eetu dubbata. Egaa waan yaade dubbata. Waan yaade jiraata. Lubbuun keenya kanaaf bu'uura kan ta'an amala 3 qabdi. Ni yaaddi, ni dubbatti, jireenya immoo qabdi. Namni kanaan jiraata. Fakkeenya kanaan Sillaasee gaafa fakkeessinu yookaan immoo sadummaa gaafa hiiknu akkuma namni tokko yaada, jireenya fi jecha akkuma qabu sadummaan Sillaasee tokkummaadhaan gaafa ibsamu yookaan immoo tokkummaan sadummaadhaan gaafa ibsamu waaqayyoon tokkodha. Tokko gaafa ta'an garuu abbaan lapheedha. Lapheetti fakkeeffama, laphee namaatti. Ilmi immoo jecha ba'utti fakkeeffama. Hafuurri ammoo jireenyatti fakkeeffama. Kanaaf hafuurri qulqulluun jireenya waaqayyooti. Jireenya waaqayyooti. Akkuma ilmi hafuurri qulqulluun laphummaa abbaatiin yaadan, akkuma abbaa hafuurri qulqulluun jechummaa ilmaatiin dubbatan, abbaa fi ilmi jireenya hafuura qulqulluutiin jiraatu. Kanaaf hafuurri qulqulluun jireenya waaqayyoo, jireenya abbaa, ilmaa, jireenya sadummaa waan ta'eef hafuurri qulqulluun akka barsiifata mana amantaa keenyaatti sadan waaqummaa keessaa, sadummaa keessaa qaama tokko, qaama of danda'e kan qabu, kan abbaadhaan qixxee, kan ilmaan qixxee waaqayyoodha jechuudha.
Hafuurri qulqulluun Waaqayyoodha. Lakki gorfamee gorfamee anamaa gorfamee lakki gorfamee gorfamee anamaa gorfamee abaa buharraa borbiyyoo dhumaa